obboleessa kan kee tokko haa akkuma ati jiruu jirjiirratuudhaaf deemtetti jiruu jirjiirrachuu deeme hoggaa haalli rakkinaa kun isa mudatu si gammachiisa hoggaa nuti miidiyaa irratti as baafnee ilmaan xixiqqaa kana ijoollee tan miidiyaa agarsiisaadha waraabaadha viidiyoo waraabaa hoggaa nuti wal miinuu kana haati as jirtu haati ilmoo san dhalte abbaan ilmoo san dhale warri ilmoo san qabu maaltu itti dhagama yaa obboleessoo abbaa ilmoo sanii qofaami haadhallee qofaami namumti waan kana arge maal nuun ja'a miidiyaa irratti ummata akkam nuun ja'a akkamin nu madaala akkamin madaalamaa jirra maal godhaa jirra yaa ijoollee tiyya maal godhaa jirra maal jirra maal taane balaa maalumaan nu bu'e balaa maaltu nu bu'e balaan tun hoggu takka ol kaati gad deebiti nama meeqaas gidduu dhabaa jirra nama meeqaatu qaama isaa hanqaama hir'ataa jira nama meeqaan lubbuu dhabaa jira nama meeqa qabeenyi isaa badaa jira nama meeqaatu akhiraa dhabaa yoo nu beekaa jallanne amreen nutti jallata bal'oon nutti dhiphata balaan nurra dhaabbata gufaanni daawaa diinii daran nutti baay'ata kanaaf waa yakka taate of eegaa wal eeggata hayree bira dhaabbata waan dur tare toobata waan dhorkamne eeggata waan hundi isaa hojjeta of eeggatan ol eeggatan kenna rabbii kadhatanii rahmatullah kesanani numir kesi dunia dini mu'mina rabbi fufka kabe dokumani rahmatullah kan kedini numir kesi dunia dini khairin jara dubbi fama dubbatama ragahuni rahmatullah kesanani numir kesi dunia dini tokumma wala hirirsani adli dini rahmatullah kan kedini numir kesi dunia dini namni gariin qalbiin isaa gooytee hanga sila qoma isaa kana keessa qalbii jira moo dhakatu keessa jiratti ati ajaa'ibdu takka goga namni gariin amantii itti fiddun qeebalu safuu itti fiddun qeebalu gorsa ilma namaa fiddutti hin qeebalu ka akkana kana gubbaa ardii tanarra jala ardii san isaa wayya harreen horiin ra'een tichi yoo ateetten har yoo ateetten sagalee takkaan bawaan dalagaartu sun rakaati horiin nama ta'ee namni namarraa dhalatee namni mukarraan dhalanne dhakarraan baane lafarraan biqille namni kun namarraa dhalate sanuu biyya safuu beeytu ulfina qabdu keessaa dhalate gaafa hayyuun gorsee shaydi gorsee beekaan gorsee wanni silaa hayyuu jedhamu hundi gorsee hin dhagahu eenyutu eenyu gadi sin jedhaati teetiifuu laalladhu sin jedha teetiifuu sirraa isin jedhaatu tartiiba godhadhu sin jedha sitti achi deebisa irra badaan inna sharra annaasi yawma alqiyaama irra badaan namaa guyyaa qiyaamaa jedha rasuuli sallallahu alayhi wasallam man idhaa qiila lahu ittaqi llaaha faqaala calayka binafsik nama yoo ati inni waa balleessee rabbi sodaadhu ati jettuun atuu rabbi sodaadhu sin jedhu sitti achi deebisee eenyu taatee na gorsisa kan jedhu sana garte an eenyu ta'ee siin gorfama kan jedhu eenyu ta'ee eenyu gadi kan jedhu san jechoota warroota jechoota kana jedhu irra badaan namaa guyyaa qiyaamaa nama salphataan kufaan irra gaabbayaan namaa guyyaa qiyaamaa isa kana jedha rasuulli sallallahu alaihi wasallam kanaaf onneen qalbiin tun ta'as jirtu tun gaafa tun gooyde layni goguun maal kenna maal akeeka burqaan goguudha layni tokko ka duraan bishaaniin beekamu ka duraan jiidhu ka duraan biqilchu ka duraan daangaan isaa daariin isaa biqilee bareedee lalisiisuun goguu isaa wanna itti beeytuun la bishaantu keessaa dhabama bishaan immoo isa gooyise maddatu goge nama tokko ija kana yoo imimmaan hin qabne yoo arrab isaan jiine afaan kana keessaa jechi ibiddatuuf dhakaan afaan isaati yaa'u dhoqqeen afaan isaati yaa'u kanatu tabalaashee jechuudha kun onnee wanne jedhaniin kun إذا صلحت صلح الجسد كله وإذا فسدت فسد الجسد كله كيو بختاه وني أني جدنين كن غافة بختاه يو قلبي سيك أماجئ
qalbiin qamaacaa barakkuma miilli qamaaca'u kana warra qalbii qamaacaatu jira warri qalbiin qamaaca'e warra safuudha bakka hin qabne amantiidha bakka hin qabne namooma bakka hin qabne warra qalbii qamaacaa warroota akkasiitu jira bar dhukkubni qaamaa fi dhukkubni qalbii gargara jedhan dhukkubni qaamaa qaamni foon kun lafeen kun morgayni hiddi kun yoo si dhukkube ogeessallee hedduu qabda dawaallee qorsa hedduu qabda garuu gaafa qalbiin dhukkubsatte ogeessi tokkocha qofa wa huwa Allah dawaalleen takka qofa wa huwa kalaamullah quraana rabbiiti yoo karaa rabbiitii yaalamte malee ilmi namaa tokko si yaalu yoo quraana yaalamte malee tokko ka dawaasii ta'u hin jiru dhukkubni qaamaa akkuma lakkuma si dhukkubuun mindaa rabbi irraatti argatta irraa barumsa fudhatta dhukkubni qalbii immoo dhukkubni onnee keessa kun yoo jaame dhukkubni qalbii kun yoo jaame immoo dhukkubni kun lakkuma inni si dhukkubuun qaamni kee safuu fixataa namooma irraa gara horiitti achi tarkaanfataa deemta gara horii dhukkubni qaamaa yoo ati duute si dhukkubu hin dhaabata dhukkubni qalbii haga qabriillee si duuka deemee ibidda jahannam sitti qaba kanaaf namni yoo qalbiin jaamte ka biyya bulchu yoo qalbiin jaamte ummata fixa ka biyya isaan bultu sheekarraa tahee hayyurraa tahee eenyuma tahee damee namoomaa fi waa'ee namooma ilma namaa irratti hojjetu kamuu gaafa qalbiin isaa jaame hattuu waan inni hatuuf qalbiitu jaame inni mallaqa qabu waan ilma namaa miidhuuf waan qalbiin jaameef kanaaf qalbiin kun yoo qamaaca'e keessi qalbii onnee jedhan kun gaafa qamaaca'e hin fixata namni ummata Harargee ummata kabajamaa ummanni Harargee waytamammaa ku waan jedhu naman qaanfanne fi naman salaanne lafti bal'oo jetti Harargee naman qaanfanne naman salaanne lafti bal'oo jedhan dacheen bal'oo jedhan maaliif inni salaanne qaama uffata kiyyatu najisaa waan xoriitu na tuqa jedhee wanni ofirratti sodaatu hin jiru bakkuma fedhe gangalata akkuma fedhe gangalata idduma fedhe taa'a bakka taa'u laallatu namni hin qaanfannellee dacheen bal'oo wanni jedhanii fi jechan gulaalu gochan gulaalu jechi kun kiyya kun hagam biyya diiga hagam nama walitti buusa tokkummaa uummata irratti hagam dhiibbaa qaba qalbii namaa hagam qooda kanan laalu yoo jaame namni jechi akkuma namni dhalatu jechi illee dhalata jedhan afaan kana keessa jechi dhalata jechi wayita dhalatu akkuma namni wayita dhalatu qullaa bahu jechi illee qullaa baha jedhan wayita dhalatu afaani hayyummaa fi hanga hayyummaa fi bilchinaa qabuutiin namni wayaa itti uffisa jedhan jechuma kana jechuma afaan isaatii bahu kana namni wayaa safuu wayaa namooma wayaa kabajaa itti uffisa jedhan arrabni nama sammuu qabu qalbii duuba jira jedhan qalbiin itti yaaddee kaatee inni dubbata gowwaan immoo dubbatee ka'ee itti yaada erga faanii baatee biyyi badde koomentiin dogongoraa tokko ka miira namaa tuqu ka hamilee namaa cabsu ka biyya walitti buusu tokkochi ati kennitu har'aaf barreeffama bor dhiiga namaa gannaqa bor immoo dhiiga kee gannaqa imimmaan kee gannaqa bor immoo beenzila jahannam sitti ta'a koomentii ati laaftu kennitu poostiin ati wahitti lakkaane ka shaayii dhugaa bashannana taphata poosti goote wahii tokkummaa uummataa dhandiigaa sitti maan fakkaatu ati tuftee dagatte nama meeqa ittiin gubatee nama meeqa ittiin wal fixe harkaa qabdaa meeshaa jahannamiin tolfatte yookiin jannataan tolfatte meeshaa harkaa qabdu kan kanaaf har'a duniyaa gubbaa jirraa wanni hundinuu mijatee akka feene walirratti haasofnaa akka feene ofirratti haasofnaa gandummaa fi naannummaadhaan wal ciccirree wal qoonnee
waan addunyaan qaata dagattee gara guddina biyyatti guddisuu biyya dagaagsuu addunyaan kana jirti. Keenyarrallee gad deebi'ee gandaa wal fixa gandaan. Quba kana olirraa cicciraadhaan qubni kun amma shananuu maqaa gargaraa qaba. Ofii hiddisaa dhiiga tokko fudhata hundisaa hidda tokko qaba. Waan maqaa gargaraa qabuuf qubni kunniin gargar jechuudha. Jimma Booranaa Wallaggaa Sikkoo Mandoo Walloo maqaa gargaraa qaba garuu gargar jechuudha. Amma harka kana murtee eessa geessitatti harka keetii qaama kanaatu hundi isaatti ajaba. Eessa ga'uuf yoo adda kophaa kee cite harki kun ani hin barbaadu isin jedhee yoo bahe harki kun yoo bahe amma fakkeenya qaama kanaan hin barbaadu jedhee yoo bahe eessa dhaquuf maal dalaguuf humna maalii qaba? Miilli ani isin wajjin hin deemu dhee qaama kanaan yoo adda bahe eessa dhaquuf mataan kun hanga fedhe guddaa yoo ta'e yoo miila ofirraa baasaa jedhee mataan miila irraa baasan gaaraan bayaa maal dalaga mataan? Akkamiif ciccira namni qaama tokkocha kan akkamii ciccira eessa geessuuf ciccira bakka kam geessuuf? Haala si fakkaataa tuftee aarii keen baay'attaa loltee balaa buuftee abbaa feetee arrabsitee irra deemtee aarii keen baay'atta garuu nama tokko bu'aa takka hin qabu nama tokko. Kanaaf haasaa keessa hin deemnu waan gorsaatii anaa ba'iifa laafaa wallaalaa kanaa miti kan isin gorsu haga maraadhe ofitti himaa jiran amma isinidhaan jiru ofi wanni har'a baran an ta'e waan an baran an ta'e anummaan ofii of rukutee ofumaa of dhahee ofumaa of madeesse ofirraa achi qabee haasuu hin danda'u ana waan ta'eef akkas ta'e sun of rukute ofumaa harki kun ofumaa deebi'ee fuula dhahee yookiin miila waraanee harkummaan tokkochi kun harki anaa mitii kun ani ka isaaniiti miti jedha kophaa dhaabatee harki waan bakki inni dhaqu deemu hin beeknu waan inni harki ta'e mataan ani ka isaaniiti miti dha qaama kana akkanatti wayita mataan gaggara garu namni wayita safuu fixatu namni wayita onneen gogu namni sadarkaa kana akkana ta'a namni kanaaf firee afurii shanii baay'ee miti namni rakkoo adda addaa uummata keessatti yeroo hedduu deddeebisee kaasu uummanni bal'aan nagaa qaba. Keessattuu biyyi nagaa qabdi biyyi keenya waan sooshaal miidiyaa gubbatti haasamu kan akkas jirtin seenaa biyyi keenya waan isinitti himnu dhiifama wajjin warri biyya alaa jirtan uummanni kabajamaan ulfaataan miliyoonaan jira walillaahi alhamdu. Garuu gandummaa sooshaal miidiyaa gubbaa jirtu walillaahi galanni kan rabbi itti lafarra hin jirtu. Namni tokko kun Jimmaa kun Booranaa kun Arsii kun maali tokko hin qabne nagaan jirra. Wayita wal agarruu akka bishaan dheebonnee kanatti wal dhunganna walitti walit jiginee wal ulanna funyaan wal ulanna wallah. Inni Jimmaa Baalee yoo dhufe wal ulata walillaahi alhamdu galata qabna galata rabbii keenya akkana jirra hiyaadannu yoo dhukkubaa fi dhoqqee amma miidiyaa gubbaa deemu kan hiyaadatu warri biyyaa jiruu isaatiifuu hiyaadatu tokkoffaa obboleessoo. Lammaffaa safuun akka amma achi gubbaa haasaanillee miti lafatti namaan deemu hedduu hin deemu biyya keessatti. Nagaa qabna warri biyyaa. Gandummaan qabnu nagaa qabna lafatti. Gosummaadhaan garaa walitti jabaatu lubbuun ilma namaa humaatti hin fakkaatu fedhuu wal ajjeesu fedhuu gabroonfatu qawmiin gosa gosaan qoodamee wal nyaatu sababa waa xiqqoof wal fixaa jiraatu gadaatu diigame kan walitti hammaatu rabbiin jaraa dhagaa mukatti salaatu hayaata hayawaanaatiin addaan hin baatu رسالة سميت جدو فودمناني أمن يا ربي رحمة كيتيني يا جركين علمو إسنك جفتنتون علمو تكتي سنفق أباتشو مالهرمينيسي أبانيسي maybe ilmoo yataamaa ta'uu mala maybe ilmoo isaa biyyatti dhiisee gartee haadha manaa qaba ilmoo isaatiin nafaqadha jedhee jireenya gartee akkuma ati baatetti firraa hin jijjiira jedhee deema akka itti baate yaadadhu ati irra akkanatti gartee lubbuu nama keessaa baatu karaa kan akka itti deemte akka itti miidhamaa dhuftee bakka san geesse yaadadhu biyya arabaa tan akka itti geesse akkasumatti baatee siilleen dhiiraa fi dubartiilleen hundinuu gartee filannoo haadhaa fi abbaa osoo haatee akkaan jaalattu osoo sila haadhaa fi kunuunsuu jaalatu
Haatileen osoo jaalattu maal gootire rakkina miskiinummaa biyyaan baateenya biyya teenya tanaa qabaa kanaan gartee ergatte biyyaan baa ergatte waggaan kana booda hin deebi'e osoo jedhu gariin hin deebine karatti Walaadhuma maaliin nutti bu'e laata tariinuu kun abaarsa qabna fakkaata akka taane olaalle yaanni nuun fagaata Rabbinuu kenne furmaata waan nun tollee nurraan kaa'in Tikakiti heena rageenye yaa rabbi alhamdulillah. Tala warra saqqalamee haatee fuute ati rabbi si haase. Jiruu tana keessa wagga deeman gufatiinsaa dhufa guyyu ani bar amruma rabbii ta'e malee ansumaanuu maluu bar jedhe akkanaa dhufaam. Akkanaa beeki waqasaan guyyuu ati intalti siin cafaytu. Ani waan naani malletti rabbiin qadara rabbiillee beeku waan rabbiin qaddare si. Ati amma akkanni jiraata umriite wallahi funyaani lahabaatu gob masigale intala digrii sadii fi afur fuute ati yoo dhayxee fuute amma ati ani bar waan jiruu si hima hin fuudhin jechuu hiyyaame fuula dura maaltu dhufuuta mahayyim numa janguyyoon mahayyim خنقليني سينقلت ما هي ولا أكتتياد ولا أما سيقلي نما ما لك أن سمي كت مسكين هون كيف وده شانتا هو وليم مفتنين را بورسان كي ولاد رجل أكن الرلا دوبرتون اللي رجوماتو تنابه أنا رجاسي ما به نمني هو فود ديمو نمني والفود والمدالون umri irraa kaase katabinaa si himatu abbaan feetan ka amma waa lallaaluu fi fiidan isin dhibde akka feetan yeroo har'a ittiin summoofne kajalli keenya hiddi keenya ittiin ciccirame ka har'a abaarsi rabbi ittiin nubbu'uuf dhihoo jirru waa saditu biyya keessaa diigame biyya tokko duniyarraa dhabamsiisuuf waa sadii irratti dalagi jedhani sadan keessaa ka jalqabaa maatii diigi haadhaaf abbaan akka sagalee hin arganne godhi akka ijoolleen haadhaaf abbaan sodaanne irratti hojjedhu jedhee warri faranjii bahaa fi dhiharraa nurratti sooshaal miidiyaan hojjetee kitaaba matsaafaa nurratti dalagee miidiyaan viidiyoo waraabee nu keessa deemee ummata nu keessa facaasee dura dursoo haadhummaa akka haati ofitti qaanfattu haadha manaa jechuu akka isiin ofitti qaanfattu goosistee har'a addunyaan haadhaaf abbaan raagatii dhabu mucattiin takka osoo haadhaaf abbaan mana jirtu uffata baafattee sooshaal miidiyaa gubbaa gabbaatee wayita viidiyoo waraabtu haadhaaf abbaatu mana keessatti kufeechuu ilmi tokko osoo haadhaaf abbaan isaa biyya keessa dunyaa gubbaa jiran gabbahee ulamaa arrabsu biyya xiqqeessu biyya irratti summii horu haadhaaf abbaatu mana keessaa kufe jechuu jalqaba biyya tokko kuffisuuf namni mana keessatti kufe eessattuun kufa namni mana keessatti cabe eessattuun okkola jalqaba gatii haadhaaf abbaa dhaloota keessa gati buusi jedha biyya tokko dhabamsiisuuf qabxiin lammaffaa gatii barumsaa dhabamsiisi jedha hadmu tacliim barumsa balleessuuf jalqaba ka ati rukutuu qabdu maqaa isaa kabaja isaa eenyummaa isaa ulfina isaa ka ati biyya itti naquu qabdu barsiisaa ta'uu qaba jedha ta'ee argame har'a abbaan mindaa gadi aanaa barsiisaadha ka kophee takka waggaa 8 waggaa 10 godhatu barsiisaadha ofii hiyyummaa daakee nama hedduu qabeenya baasee ofii dukkana daakee nama meeqaatama ifatti baasee ofii awwaalamee nama meeqa barsiisee mul'isee addunyaa irratti har'a ammoo kabajni irra gadi aanaan namaa nama hojiin qabne ka fakkaatee hawaasa keessatti mul'ate barsiisaadha barsiisaa wayita jennu darasaan sheekni xaalibni biyya keessatti qaraasisullee asuma jala gala gatii barsiisaa ajjeesuun gatii barnoota ajjeesuudha biyyi barnoota ajjeefte immoo takka lafa kaateen beektu seenaa keessatti har'a qabaattullee bardhabuudha deemti biyyi barumsaa bakka hin qabne dhaloonni hin dubbifne in nyaata malee beela'a dhaloonni hin baranne ni iyya malee hin dhagahamu dhaloonni barnootaa bakka hin qabne addunyaan bakka isaan qabdu
dhaloonni hin baranne qabeenya isaa bishaan miilaan irra deema warqii miilaan irra deema boba'aa addunyaan ittiin guddatte miilaan irra deema baasee itti fayyadamuu hin danda'u dhaloonni hin baranne qorii ormaa ta'ee umrii guutuu Afrikaa yoo fudhattan sababni Afrikaa hiyyoo namni nama kasaa zallamee jiraatu of beeyti nafsiin saata sana gaantaatu rabbiin akka ofiin dhiisa namticha toobatu namni nama miidhuu nafu xiqqoos taatu kanaafuu akka taatu of gaafadhu namaa ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan. jaarsi jaartii tumuu ulee fudhannaa waywaate yaa abbaa mana kiyyaa yaa jaarsa kiyyaa yaa dhirsa kiyya jette jaantu duramee hanguma si tumuu deemuu hubadhuu jeen jedhamtiji waywaatuu dura gizee garii waan isinillee dhoysu waan qabu hoggaa asii gabbaatanuu numa komattanii numa komatanamuu ni haasawa bakka bunatti illee numa haasawa sa maaliif sheekotiin tengitu waliin galle maaliif namni kitaabaa kun wal dhabaa oolaa qoy mee waa isin gaafadhu namni waan beeyne silaa maalirra wal dhaba maal jettan namni waan beeyne maalirratti wal dhabaanje maalirra wal dhaba darajaa duratti nama waa beeku wal dhabatu tana beeku qabdatu wal dhabe wanni si fakkaatu kun wal dhaba dhugaa ka shari'aa bu'uura godhateemi wal dhaba fedhii bu'uura godhate fedhii lubbuudhaatu jala muri kana naas hima fedhii lubbuurra kajaarame wal dhabbii akka tuutaa yoo gareedha ta haqa barbaadutii miidhu ta haqa barbaadutii waan alhamdulillah jennu qiblaa nama qiblaa jirjiire takkaa gartee maal jettan qiblaa nama gamana jirjiire takkaa gartee nje nama quraana jirjiire gartee ka soomana jirjiire gartee ka salaata jirjiire gartee ka zakaa fi hajjii jirjiire takka dhageessee maal jettan islaamummaan bu'uura kana wanni kanarraa alaatuun harka viidiyoo tana koppilii kiriippoosise aboo hiyyummaan si haala gattu hiyyummaan si haala gattu durummaan ganda kee haaseef ganda kana rabbi si haa dhaabu ganda kana rabbi si haa dhaabu eeguu ganda kana rabbi si haa baasu du'aayi tanallee aamiin jedhi viidiyoo tanallee kiriippoosti godhi baxabbaxi addunyaa waliin ga'isin jedha wassalaamu alaikum